Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam hordoftootaa fi maamiltoota chaanal yuutuubii Kamaal Abbiidha. Nagaa jirtu? An nagaa kooti, alhamdulillah. Har'as gaa viidiyoo bareedduu takka isiniif qabadhee dhufee jira. San dura garuu warri chaanal yuutuubii kiyyaaf maamila hin taane, dhiifama. Yuutuuba keessan irra seenaatii Kamaal Abbii jedha. Isa kanarratti bakka subscribe keettu tana tuqaatii mallattoo alarmiidha, sana booda ol kan jedhu filadhaatii. Hogguuwwan viidiyoo takka gadhiise battalatti isin bira gahaa jechuudha. Irraa fayyadama. Gara barnooticha har'aatti yoo kan deemnu ta'e, akkuma beekamu hedduu keenya bilbilli keenya hogguu nuti chaarjessinu waggasuma baatirii isaa fixuudhaan nu rakkisaa jechuudha. Baatirii nu jalaa gadi hin dhabu, waggasuma nu jalaa fixa. Isa kanaaf appilikeeshinii tokkos osoo nu hin barbaachisne, akkasuma root gochuu osoo bilbila keenya nu hin barbaachisne, aappii bilbila keenya irra jiru fayyadamnee akkamitti baatirii bilbila keenyaa qusachuu akka dandeenyu isin garsiisa. Na faana bu'aa. Jalqaba irratti bilbila keessan mataa irraa gara gadiitti haala kanaan harkistu. San booda setting kan jedhu kana keessa seentu. Bakka setting kana keessa seentu jechuudha. Setting kana keessa hogguu seentan gara gadiitti harkistanii about phone kan jedhu kanarra dhuftu, kunoo isa kanarra. Sana booda asirratti software information kan jedhu kanarratti al tokko cuqaastu. Build number bakka jedhu kanarratti si'a torbaaf cuqaastu jechuudha. Hogguu si'a torbaaf cuqaastan booda gara duubaatti deebitu. Ammas gara duubaatti. Kana booda developer option kan jedhu haala kanaan isinii dhufa jechuudha gara gadiitti. Akkuma asirra argitan developer option kan jedhu isinii dhufa. Sana booda isa keessa seentu. Erga seentanii ishee tana on ta'uu haala kanaan check gootu jechuudha. Yoo off ta'e on gootu, yoo on ta'e akkanuma dhiistu. Sana booda gara gadiitti gadi buutu. Settingii baay'ee waan qabuuf gara gadiitti gadi buutu jechuudha. Erga haala kanaan gadi dhuftanii simulate color space bakka jettu kana barbaaddaniiti irratti al tokko cuqaastan. Erga cuqaastanii monochromacy kan jedhu kanarratti cuqaastan. Isa lammaffaa irra jiru kanarratti cuqaastu jechuudha. Erga haala kana cuqaastanii keessaa baatu. Akkuma argitan bilbilli keessan haala kanaan kalarii kanatti isiniif deebi'a jechuudha. Kanaaf haala kanatti yoo isinii deebi'e paarsantii hedduu isiniif qusata baatirii keessan. Kana waan check gootanii mirkaneeffachuu dandeettanidha. Faayidaan isaa baatirii keenya qusachuu qofaa miti. Miidhaa ija keenya irra ga'us nurraa ittisaa jechuudha. Akkuma beekamu bilbila keenya yeroo baay'ee waan fayyadamne ija keenya nu hubaa jechuudha. Bilbilli keenya ija keenyatti ife. Kanaaf haala kanaan yoo fayyade hangamu yoo fayyadamne iji keenya nu jalaa hin miidhamu jechuudha. Kanaaf faayidaa lama qaba. Kanaaf haala kanaan irraa fayyadamaa. Share, like gochuu hin dagatina. An keessi wajji ture Kamaal Ibraahim, chaanal yuutuubiin kiyya Kamaal Abbiidha. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura.